Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Daawwattoota keenya, har'a ardii Oromiyaa irraa Harargee Bahaa, aanaa Qarsaadhaa, haroo Harayaa Bataa gubbaa Laangee achi jirra. Bakki irraa yaanu muhaadaraa irra oolle kaleessa jechuu, Harargee Lixaa, aanaa Gammachiis achi oolle gaa. Obboleessa keenya kanaa wajjin jirra. Obboleessi keenya Muddassir Muhammad jedhama. Muddassir gaa yeroo dheertuudhaaf, yeroo muhaadaraadhaa ummata shaashaa godhuudhaaf yaamnee if wajji deemnaani, arra gaa kaleessa eegaa yeroo hanga tokkoof addaan turre walitti dechaane, namni hedduun Muddassir eeysa, eenyu, maaliif ifi nu as hin baane, mee gaafadhaa nuun je'an waan taateef, Muddassir hawaasaa si daawwata, maaliif ifi mirrii isaa tanteessaniin, yeddaloo teessaniin irra guddaa dhuftee maaliif hawaasa hin kaddamne siin je'anii, kallattiidhaan mee karuma Muddassir Muhammadiin isin dabarsa. Akkamitti as bahuu dandeesse? Maaltu as bahuudhaaf ammoo gufuu sitte? Kanaaf kan kana fakkaatu eega hawaasa irra salaammatte booda nuu himin siin ja'a. Aayye. Sheekha keenya galatoomi. Sheekh Jamaal Haaji Yuusufiitu hanganaahu na oofee hanga Harargee Lixaa kana, bahaa kana keessa na oofee, naa duraan harkaan lafarra deemu. Akka nama bal'aa obordoo qabaniifiitti na qabee hanganaa'u isaatu namaan na wal barsiise jechuudha. Kanaafuu isaa Rabbi urmii nu haa dheeressu. Akkasitti ijoollee qeyroo awwadaa walumaa galee isaan hangafee Rabbi urmii nu haa dheeressu. Warra wajjin jiraatu Rabbi nu haa godhu. Arrallee isaanumaan na yaamee Harargee Lixaa tana na geessee, an karaa kiyyaan godda'amaadha. Warra harkaan lafarra deemu ka ija hin qabne sani jechu. Suduuda kanaan bordoo na dura qabee isaan ganaa na baase. An kanaaf hin du'aa'ii gaa kan namumaan wal arke kana arke hunda Rabbi muraada isaanii haa guutu jeetiin. Kanuma na arkee hushai Rabbi muraada haa guutuuf hin jaa. Yoon kaniin qadaan kiyya na qabullee taate kalee galgalallee ittiin dhaammadhe jechu. Ijoollee Oromiyaa ta Islaamaa bakka jirtan hundatti salaata janaazaa faana irratti kan sagaddaniin jeen. Inshallah umriidhaas Rabbiin siif dheeressa. Abbaan wal boodaane. Abbaa wal boodaane wal hin dagannu. Wal hin dagannu. Kanaaf anan takkittiin amma Sheekh Jamaalii fi kunoo Bahariin keenya faan fuudhanii Harargee Lixaa na geessan akka nama Ameerikaa na geesseeti jechuudha. Ameerikaa san nama dhaqeen Suudii akka nama hajjii na geesseeti. Tanaafuu muraada keessa Rabbi isinii haa guutu. Akkasiin jedhan hawaasni. Haaya. Hedduu daawwachuu jira asuma Hawaasni warri isin daawwatu kun jedhan. Maaliif fi guyyuutu akkanan nu as hin mul'anne siin jedhan, maaltu si dhorka, maaltu? Wanni na dhorka ani kun qotee bulaa abbaa ilmaan 16ti. Nooliin amma aawwadaa hin dhufu hin arku, mucayyoo takkaatu obboleessi kottuu jeen aawwadaa taa'ee suutis geessina. Isiin nooluma aawwadaa hin dhiftuu dhabde jechuudha. Hoggaatana sheeka keenya teessee halkan Rabbii kana yaadaa bulte, noolii aawwadaa hin dhuftu dhabde. Kana heellee takka baafte jechuudha. Aawwadaa baddannoo walqixxee gaara mul'ataa, walqixxee gaara mul'ataa jette. Taniin fedheen koraa makiinaa eenna dubbataa, makiinaa eenna dubbatee jette. Ganama haatee makiinatti jettee gurbaa waan oliin gaafanne akkasii aawwadaa isanii buuteen jedhe. An amma aawwadaa'uun akka Suudiiti. Akkasiin isin bira dhufuu, kanaafuu Rabbi urmii isin haa dheeressu. Hawaasa keenya an kana arke ka ijaan nagarke hunda Rabbi isin haa milkeessuun ja'a. Arra wal garree dhibdee tiyya isin himatuun waan aan mijjooytu isinuu ni beeytanii, isinuu ni beeytanii. Assalaamu alaikum isinin ja'a. Amma bakki tuni haroo Harayaa Bataa. Haroo Harayaa duratti wanni irraa yaadadhu. Akkanatti yaadachaanu. Haroo Harayaa Bataa. Haroo Harayaa Bataa. Amaarri waraabbata, willeetti qadaaddata, willeen katamaa qabdi, sunuu ajabaa Rabbi, miseensa qallaa guugu, hassoon ka harree luugu, harreen sun duraa duute, hassoo mogoleen buute, afaan jala mallaadu mucoo goote, ultaalchatti teeyriin kuruphoomootee jedhanii beeyte. Amaarri isaan baanan sun kan amma hojii jirru kana utuu hin ta'in naftanyaa gaafa san biyya bulchitu gartee. Ka isaan miite saniin baana malee kan har'a Itoophiyaa hojii qabnu kanan baanu. Nafxanyaan baana, sirna nafxanyaa, sirna akka Wayyaanee san. Arraas ka sirna san oofu jira. Ka sirna san oofu yoo jiraate har'allee akkasuma. Haroo hara yaabbataa, naftanyaa waraabbataa, willeetti qadaaddataa, willeen katamaa qabdi, sunuu ajabaa rabbii, miseensa qallaa guugu, hassoon ka harree luugu, harreen sun duraa duute, hassoo mogoleen buute, afaan jala mallaa dumucoo goote, ultaalchatti teeyriin kuruphoo moote, huummoo bosonaa kaasani. Harraa gogolaa kaasani, huummoo bosonaa kaasani, killee 18 si garaa fayaasani jedhanii beeyte. Gaara hangana jennaa. Akkasi gaa obboleeyyan keenya isin hundinuu warra gaa gammachuu wal harku nu haa godhu. Sheek Jamaal keenyaa fi Sheek Jamaal keenyaa fi Baharii keenya mucaan kunilleen kachi dhaabbatu shariika kiyya. Muraada keessan ka addunyaa akiraa rabbi isin haa guutuun isin jaa. Warra na arkee fi Kana hunda an waanin cufa keessan isin hin garreef warri na arku hundi rabbi isin haa milkeessuun isin hin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Gaafii takka gaafatan. Hayyee. Waggaa warri daawwataa turan sanii Oh. mee waan seera Oromoodhaa seerri aadaa Oromoodhaa meeqaa Heerri Oromoo. Heerri Oromoo meeqaa akkamitti tumamee eessaa fi eessa jira waan jiru san nuu gaafadhu yaanii gaafii si gaafatan. Akkasiimi. Haya. Akkasi baarii keenya heerri Oromoo 109 jechuudha. Sagal ganda jira, dhibbi gaara jira. Sayilan ganda jiru, sadi daboolla jira, sadi fanno jira, sadi dalagu jira. Sadeen fannoo jiru ka dubartii, ka ijoollee, ka gowwaati. Sun fannifamee. Fannifamee jira, fanno jira. Ijoollee faa fannisa alfaa isaa gaafa duraan jenni. Fanno jiraa beeki fannisanii dhaqqabaniini lafa yoo deebisan achumatti irraa guutamte jechuudha. Heera fannooti. Sadeen daboollaa jiru ka haadhaa, ka abbaa, ka soddaati. Ati itti belleessitu boosumaa itti belleessee jedhan malee kun daboolli jiraan banamne jechuudha. Daboolli jiraan banamne. Sadeen dalagu jiru ka jaartii, ka jachi dheeraa jeenyaa hoggaa du'e. Sani jechu. Lafa takka amma abbaan kee midhaasa si baasa takkaa dhaga dhaaban. Takkaa gubo dhaaban. Takkaa waan akka jimaa fa dhaabanii hasan bira chukute heera cabse jechu. Jaarti jedhan amma namni gowwaan sheeka kiyya gowwaan akkam jedha namni teessuma hin beekne jaarsaa fi jaartii iddu taa'aa jetti Oromoon. Akkasiifuu Hanga feetellee taatu jaarsumaa fi jaartii olii aansan. Jidduma taa'uunuu heera Oromoottii miti akka. Siif himma ganda kee iddoo ati keessumma jettee na teessisuun yakka. Akkasiis tokkichi heerri kajachi dheeraa jeeynaa hoggaa jan. Amma ijoolleen takka ganda kiyyaa dhalattee eda yoo eda dhalattee duute isii san ka'ee biraa eegaan isii du'a san arke biraa yoon deeme heerri na qaba jechuudha. Sadeen kun dalagu jira jechuudha. Hayyee. Kun gaara jira. Dhibbi gaara jira. Ijoollee gololleenaa dhibba naa qabi waliin jette. Gabbaa naatii dhibba naa qabi waliin jette hoggaa. Irra galuu heerri dhibba. Galgala hoggaa galayaatu narraa gubi waliin jette. Hayyee. Tuu guboo haa gubatan gub. Bututtuu maree karaa kaaye. Ilmaan kee maree boolla kaaye. Boolluma gaaraa san jiran jechuudha. Namni heera keenya kana nurraa diige Atoo Mililik ka jedhamu sani jechuudha. Guyyaa sanii isa baqatee kun dhibbi gaara galee sagali gandatti hafee sayilan kunuu addaan wal qoqqoodee assalaamu alaikum Mee maal warahmatullahi. jenneen kan heerri Oromoo jettee mee mirrii isarra baaftee jirta waan tana. Irra baafamtee jirti. Inni sun wahii walii hidhaadha. Wayi hidhaadha. San akkanuma naa bira darbe. Lakki lakki beekee fani. Wayi walii hidhaadha. Taate abshir. Akkas fixattee. Fixadhe assalaamu. Anumaa fixadhe gamoo Anaa Akkanaami? naaf kan Irra ta'e. buusaa yoo qabaate booda. Daawwattoota keenya egaa Muddasir Mahammad akkaataa itti wal barreeniin isin hima. Gaafa lammiin lammii fi asii gaara mul'ata. Aanaa Baddannootiimi? Aanaa Baddannoo Illikko. Aanaa Baddannoo bakkitti wal galle Illikko. Illikkotti wal agarre. Tortora kiyyaa tortora guddaa. Tortora guddaa achirratti hogguun fi dheyne. Nu makiinaarraa bu'uudha jiru sagantaan isaatti jirti. Bir seenaa namaa baruu gaariidha. Yeroo san hedduu mirrii isaan isaa san garaa na nyaatte. Hogguunii fi laaqana nyaannee itti sagantaa inni gad taa'uu taa'ee jira. Abbaa sagantaa yaameetiin yoo gurbaa reefu mirrii isaadha jiru san yaamtan malee an sagantaa ol hin ka'u jeeni. Akkasi firraa Muddassir. Sheekh Jamaalis si afeere koottuu jeniini. Isaa caaya jala taa'ee afaan gaachuu. Lammee isaa irra deebisan. Guyyaa san irraayin eenyurraan hin si harkadhaan jeen, bilbila hin qabu. An bilbila akkaan godhullee hin beeku naan jee. Akkasitti nama ollaa sanii qabadhee nama sadi faa afur faa achi booda guunee fi sagantaa lammiin lammii fi jettu tana irratti watar irra gaafa dalaynu ni yaadatta ka. Gaafa bakka hunda dalaynu yaanee. Calaisa. Caleessaa waa hunda gudalaynu nama dawwalee nama isarraa fagoodhaa jechuudha. Dhaqanii isaa si'ama janiini noolii kannaadhaaf hogguunii fi inni deebuu isinii kanninaa jenneen, akkasi sababa sun hin dhufe, yeroo hunda nu wajjin hin gaggeessa. Muddassir jechuun nama islaa isa bira dubbatanii miti, fuulli namaa namaaf odeessa, huccuun namaa namaaf odeessiti. Dhugaa nutilleen hanga dandeenyutti gargaaruu ittuma jirra, laakiin gargaarsi keenya kuni namni yoonii fi qaama maali mana keessa waa hunda keessa akka fadhu harkatee huccuu fitittillee bilbila bareedaadhattillee dabraa ishaaraan isiniif geessi. Namni Rabbiin dandeessisee kunoo Muddassir eenyurraa naasii harkatan? Sheekh Jamaal Haajii. Abbaan kiyya isa ka ija qabee bordoo na dura qabee hararguma bahaa tanattu na mul'ise. Sheekh Jamaal Haajii Yuusuf ka jedhamu. Akkasi. Inni baadiyyaadha tura. Nuun wal quba qabnaa, Bahariirraan harkachuu dandeessan. Anarraan harkachuudha dandeessan. Obboleessa keenya Baharii. Namoonni isa kana nuti dhugaa gaa abbaa biratti waa hundaan ji'an ishaaraan isiniif galti, garuu nuti nama walirraa beeku yeroo wanni godhamuuf godhamu waan san mana keessatti deeffatarra guddaa malee silaa nuti hatta suufa lama faa binnee fi irma xiqqoo siidhaatiin hima. Tokko haa baadiyyaadhatti hin deemu, guyyaadha immoo sagantaa fidu asitti karraa jijjiirru silkii bareedduu bituu fi barbaanna. Kana malee maali waan adda addaa gaa isinuu ni beektan, kana barbaannaa miti, inni waan guddoo isinirraa hin fadhu, hamma xixiqqaa saniin Ramadaana as deema. Inshallah hawaasni akkin isin jiru ani gaa waanuma isaan qalbii ja'aniin zanni itti toleetumaan jabar zanni namatti tolanii jechuun ni jiri. Soomana kana inshallah waan gammachuu nurraa agartaa isin jaa hawaasni. Ani ammaas takkallee tan hin galatoonfadhu. Isin kanaa walii dee Sheekh Jamaal Aliyyiitii fi Abdallaa Maammaffaa. Ani ta duraati uffanni kiyya isinuma kanaan wal harkutan. Akka nama hajjii dhaqee akka nama wanna taheeti ammaan dura odoo amma waan feeten uwwiftee hin fedhuuhu. Akkasi gaa uffata kiyya nama kana hawaasa kana godheetiin yaa Rabbi alhamdulillaahi kan ijji tun xiqqisho naa banamtee isin warra beeki wayyaaneen goda galchitee goda keessaas taa'e biyyee torbaan tokko nyaadha jechuu sheeka keenya. Torbaana fayyaa biyyee. Biyyee tan akkas sifadhee qoonqoo nama bahuu dadhabee harkaan lafarra deemee amata tokko fincaan harkaanii lafarra deemee fincaanaa hawaasni biyyattii jaani beeka jechuudha. Godan na galchanii ni jeefna jedhanii anarramma isin kanaan naa uffataa isinuma kana arkuun tunuuna nama du'ee gali jechuudha. Eenyu isuma kiyya, eenyu adeerran kiyya isinin dhaba qaba, eenyuun dhaba qaba jettee bara. Mirra kaayif takka. Nuunnu abbaa kiyya diiramu eeysuma kiyya. Alaa fi anniyya akaakoo kiyya. Qalloo fi humbannaa baaboo kiyya. Yaa ijoollee Booranaa bareentoo isin cufaa laammiitiyya. An Oromoo danfillee kuunoo cuftii boleeyyan kiyya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Dhaamsa gabaabaa yoo qabaatte dhaammadhu. Egaa alhamdulillah, egaa namni obboleeyyan kiyya kanneen bakka garagaraa dhiiraaf dhalaa xiqqaaf guddaa biyya hunda keessa teessanii nu daawwachaa jirtan, Muddassir keenya kunoo isa kana himinatti gaa nuti silaa ishaaruma walii goona, himina waan wama ishaaraa walii godhan maal jaan, gowwaa haaqela deeyluma galchaniif jaan, gowwaa immoo dhawaniis dhawaniillee itti himanillee hin galtuuf. Saniif obboleeyyan keenya, wanni silaa nuti inni achi kute wanni rakkoo nama kanaa ni haasofna yoo jenne, wanni ol haasa'uun gaa isaa dhaabbatee na laala, haasa'u xiqqoo nama dhiba. Wanni niin isiniin jedhu, obboleeyyan dandeessan waan baatii Ramadaana tanaa nama hidhaa amata meeqa taa'ee gaa inni numa hime, gaara goda keessaa baafneef inni isa kana goda keessaa jechuudha, aanaa Baddannoo magaalaa maali maal jaaniin, Odaa Bishaanii toora magaalaa Maangoodhaa jaaniin, okkotee goda okkotee jedhanii jira, toora sanii hedduu holqa kanaa baay'eedha, holqa san keessa achi keessa galaa ture jechuudha. Saniif inshaallah abdii guddaa isinirraayis qabna, obboleessa keenya kana. Wanni inni qabatee taa'u jiruun takkaa lamaa miti. Waan takkaa lamaa miti. Waan baay'ee harkaa qaba. Waan baay'ee isaa san immoo seera aadaa Oromoodhaa, aadaa Oromoo waa hedduudha. Aadaan Oromoodhaa takkaa jee. Seerri Oromoo tokko, aadaan Oromoo addaa jee. Godinaan wal dhabuu dandeessi. Akkamitti aadaan Oromoo takka, seerri tokko aadaan akkamiin waan jiru san baaba tokko guutuu waan qabu qaba. Hanga amma waliin deemaa jirru kana keessatti waa hedduudhaas irraa bara amma duras waan irraa odeeffannee beeknuuf, inshaallah wanni tan haasawamte irra waan isa keessa gataa feetu dila. Namni gaa qonnaan bulaadha, yoo ni afaan kaatee mirqaane malee ni beeytan amala isaatiis. Inshaallah asumaan salaamaa isinit dhaammachuu barbaada. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.